kondala mali kondala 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 Urkonduringerer to kondala together Urkonduringerer to kondala together kondala together dina biyarra khara Pitatiya to gota kanaf dina werera mali kondala miti Korma bifa kondala korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu korma bifa kondala korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu Osoga fa walalan kabe guttirisani Osoga fa bitatan daldal tuttirisani Osodina bukkisu gerrichuttirisani Osoga fa siyasa hayyichuttirisani Osoga fa arara jaalattirisani Osoga fa dubbatan afolettirisani Osoga fa hoggansa nam sirrittirisani Osoga fa hoggansa nam sirrittirisani Sila warkatani dhuga ofiin dhabani diina jalan bulani Korma bifa kondala korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu Ramal sakala kutena gatonga bapate devne bagole nyate amalisa hamate kabab disa jabate ake kabani Daman al-gabarami harkatu al-gabar se umu se radirse umamni se rajabse kana to dama kase korari te fagese chalchalanya ate kute kanaf daman kakate bitan koru lagate kora dangangalate korma bifa kondala korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu bararomni hamate bishan tubiye batalabatu sigiga tagira bagolni dibe Barrecamni hammati madda margatu happata deebisa tulonga tasaana mayyana tahorsiftu jiruundibe Baragirsa buedu midani baftu aritele ndakabdu orum baragan kabdu kotatu jiruundibe Baragantun hammati kayutu muchujata baragabsu derta injifana fagata kabsawa jiruundibe Baragayo masene halayan tane sene Komo sarra bakata garantane irkata ke gabanin dibe Yowal kabajuna fe yowal kabalun duve kayo sama kubata wallala nurra chita kayo sa gurgurata kanaf dubin nuribe kana tarkanu kabah dubbe chumne madi bachallisum namaguba Korma bifa kondala korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu korma lamin jalayatu kadini gurra sodatu la fenya bona manatu tole kero korma bifa Akkam jirtan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork kun Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork irraa kan isin dhiyaatu qophii addaatiin hiriira Washington DC'tti adeemsifamuuf adeemu ilaalchisee koree hawaasa Oromoo Ameerikaa kutaalee adda addaa irraa qabadhee isin dhiyaadhee jira. Hiriirri December 9 Washington DC'tti godhamuudhaaf karoorfame kun akkamitti deemaa jira? Oromoo irraa maaltu eeggama? Warroonni faallaa kennaa maal dalagaa jiru? Dadhabina gama adda addaatiin mul'isaa jirru furree uummata keenya akkamitti sagalee cimsinee ta'uu dandeenya kan jedhu irratti turtii gochuudhaaf koree hawaasa adda addaa irraa namoota affeerota as na wajjin jira. Almost state sadii irraa ollaa kiyyarraa asuma Iowa irraa Diriirsaa Elemoon wajjin jira. Fiqruun Pennsylvania naannoo dhuma Washington DC sanirraa akkasumas baddittiin Ohio irraa na wajjin jiranii hundi keessanuu baga nagaadhaan dhuftan. Galatoomi Zaakkee.
Hayyee mee akka hangafummaattis akka nama qabsoo keessattis qooda bara dheeraa bahee tokkotti diriirsaa irraa hin eegalaa warri Ayiwaa qophiin keessan kan Washington DC maal fakkaataa walumaa galatti sochii akkana kanarratti Oromoon hirmaachuun Oromoon baay'atee mul'achuun egaa warri sun naftanyaa leellisan torbaaniin godhatanii jiru hiriira Washington DCtti. I think kaleessa akkas godhanna kaleessa moo har'a godhanna fakkaata White House fuulduratti torbaaniin godhatanii jiru. Gama adda addaatiin duula miidiyaa hawaasaa hedduu adeemsisaa jiru keessattuu waa'ee duula miidiyaa hawaasaa kanatti itti deebina. Mee gara hiriiraa kana qophiin keessan maal fakkaata? Waamichi Oromoodhaa gootu maalidha? Mee diriirsa sirraan eegala ammiyuut godhi eegali waan jettu gama kan keessatti fufa diriirsa. Okay, Zak, hedduu galatoomii warra OMN'tis nu affeeruu keessaniif galatoomaa fayyaadaadha. Nuti akka hawaasa Oromoo bakka ammaan jiru Suulaanditti yookaan Ayiwaa fi Nibraaskaadha. Isteeta tokko miti nuti isteeta lama akkasitti nu hubadha. Ayiwaa fi Nibraaskaa bakka bu'eetiin dubbadha. Hawaasni keenya akkuma beekamu hiriirota amma dura dabran hunda keessattuu hawaasni naannoo keenyaa hedduu hawaasa jabaa fi hawaasa sabboonaadha. Amma duras yeroo lamarra sadii yeroo hedduu asirraa baasii hedduu hireessinee lafa dheeraa sa'aa 21 fa'aa ol baasii hedduu diraayiv goonee achi dhaqaa turre. Ammas akkuma aadaa keenya hawaasni keenya qophaa'ee kan tikeeta filaayitii godhuu deemus muratee kan ammoo deemuu hin dandeenye warra deemuuf tikeeta muree sinqii walitti qabee akkasitti akka jila tokko geggeessanitti hiriira diisii kanaaf hawaasni keenya wal qopheesseeti deemuudhaaf hundi keenya tikeeta murannee tattaa'utti jirraa eeggachaa jirra jechuu kiyya. Warri deemanis qophaa'anii warri hin deemne immoo warra deemu oofuudhaaf horii walitti qabanii tikeeta muruu sinqii godhuu fi galaa ta'uu fi kanarratti jabaatanii hojjechaa jiranii hawaasa Ayiwaa fi Nibraaskaa hedduun ittiin boona. Hawaasa jabaa, koomunitii jabduu, koomunitii waan Oromoo irratti ol kaatee dhaabbattu. Ganna kana keessa koomunitii tokkoffaa baatee Noord Ameerikaa keessatti badhaasa fudhatte keessaa tokko waan Oromoo irratti, waa'ee qabsoo irratti, waa'ee waboo gargaaruu fi waa'ee hiriira irratti hawaasni keenya hawaasa tokkummaadhaan akka ija bitaatii fi mirgatti waa hojjetu. OMN gargaaruu irratti, waboo gargaaruu irrattis akkasuma ammallee hiriira DC kanarratti tokkummaadhaan kaanee dhaynee uummata keenya kabiyya jiruuf sagalee ta'uu akkasuma hooggantoota keenya kan cubbuudhaan mana hidhaa keessa jiran achi keessa dararfamaa jiraniif sagalee ta'uu fi yeroo ammaan tanaa kanatti uummanni keenya carraa ammaan tana argame kanatti fayyadamuu danda'uun waan hedduu gaariidha. Yeroo mootummaa biltsiginnaa kan sirna nafxanyaatiin geggeeffamu kan Minilik zamachaa jedhee ammaan tana duula geggeessaa jiru kana uummanni keenya tokkummaan keessaa fi alaan kan biyya ollaa jirus kan biyya alaa jirus hundinuu harka tokko taanee sagalee tokkoon dura dhaabbachuun barbaachisaadha. Akkasumas mootummaan Ameerikaa ejjennoon inni mootummaa Itoophiyaa irra fudhate ejjennoo gaarii ta'uu isaa waan gaarii akka isaan godhaa jiran sagalee keenya dhageessisuu qabna. Yeroo ammaan tana mootummoonni Awurooppaa fi Ameerikaa biyya irratti dhiibbaa godhaa jiran kana yeroo ammoo karaa biraatiin TDF'n jabaattee lafa isii qabattee gara biyya keenyatti tarkaanfii fudhachaa jirtu kanatti nuti immoo tumsa guddaa kanaa fi odoo gargaarsa dila kana qabnu yeroo gaafa silaa mootummaan tokkoon nu deeggarreewu haanee DC tana dhaynee hiriira ajaa'ibaa godhaa turre. Arra immoo yoomuu caalaa hiriirri arra nu barbaachisaa kan deeggarsa guddaa qabnu, kan tumsa guddaa qabnu, kan addunyaan nu bira jirtu, kan ammoo injifannoon waboo fi bakka hundaa jabaachaa jiru. Arra immoo akkamitti gallee harka marannee tetteenya silaa yeroon xiqqaa guddaan baanee arraan tana DC'tti hiriira baanu arraan tana akka hawaasa Oromoo Suulaanditti yookaan Ayiwaa fi Nibraaskatti uummata keenyaaf yaamicha jabaadhaan dabarsaa. Namni waa godhuu danda'u ka'ee deemuu qaba. Kan immoo deemuu hin dandeenye uummata keenya geggeessuu qaba.
kuni dirqama Oromummaati akkasitti akka hubatanii yaamicha dabarsa. Karaa biraatiin ammoo hawaasni Oromoo Noorz Ameerikaa jiran, isteeta adda addaa jiran hundinuu har'aan tana marxifatanii ka'anii kan bakka hojii isaaniitii hayyama argatanii kan hin argannelleen kan kool godhuu danda'an kool godhee haa deemu. Kan ammoo carraa argame kanatti fayyadamnee deemuudha. Tarii deemuu hin dandeenya waanuma nama jee godhuudha. Warra deemuuf sagalee ta'uudha. Warri Washington DC ammoo keessummaa jabduutu isin dhufaa. Isin marxifattanii ummata keenya keessummaa isin dhuftu geggeessuudhaaf akkuma amma duraa jechuudha. Keessummaa guddoo isin dhuftu kana ifirraa galchuudhaaf waan adda addaatiin qophooytanii hawaasa keenya eeguu qabdanii kanuman dhaamsa ummata keenya Noorz Ameerikaa jiraniif dabarsaa. Thank you very much. Warri OMN kis jabaadhaa galatoomaan isiniin jaa. Hedduu galatoomi diriirsaa ragummaa jabina hawaasa Iowa fi Nebraska as jira. Si caala waan argeerraa abbaan of hin qusatuuf akkas waan jedhe isinitti hin fakkaatina hawaasa jaba hawaasa waan Oromoo fi Oromummaa irratti takka iyyuu gadi hin deebine tokko oduu manatti nafne sagantaa godhamu hunda keessatti kan mul'atu biyya isteeta biraatti godhame isteeta ofitti godhame hawaasa jabaadha. Hawaasni hundu akkasitti ijaarame hawaasni hundu akkasii wal dhagahee gaggeessaa ofii dhagahee yoo deeme gama hundaanuu ijaarumsa keenya cimsuu keessatti gahee guddaa qaba. Ijaarumsi cime immoo namni ijaarame hawaasni ijaarame jecha yeroo hedduu irra deddeebi'etti fayyadamu akka abbaan keenya obbo Ibsaa Guutamaa jedhanitti namni ijaarame 10 naman ijaaramne 1,000 taraa jedhanii ijaarama wal qabaadhaa quba wal qabaadhaa. Mee gara baddittiin darbaa Fiqiruun ollaa DC waan ta'eef isa booddeedhuma irratti hin deebi'aa. Mee warri Ohio qophii akkamitti jirtanii proximitiin keessanis warri arra dhiyaatan Iowa anaa fi diriirsaadhaan ala marti keessaniyyuu driving distance irra jirtan DC irraa qophiin warra Ohio hoo maal fakkaata? Hiriira kana bahuun gama adda addaatiin advocacywan hojjetan jajjabeessuun qaamni kun qaama lolaa jiru oduu lolaa jiran osoo qawwee qabatanii deemaa jiran guyyaa guyyaadhaan advocacy hojjetamu keessatti uummata isaaniitiif karaa miidiyaa hawaasaa karaa hiriiraa gama adda addaatiin soba qabataniiyyuu advocate godhaa jiru. Uummanni Oromoo dhugaa qabuyyuu har'a karrayyuun irraa ajjeefame, Wallagga irratti dheengadda dirooniin darbame, Walloon irratti waan godhame argine, Shawaan irratti waan ta'aa jiru argine. Yeroo kanatti yeroo gadi afaan gadi qabannee teennuyi badditti qophiin hawaasa keessanii maal fakkaata? Galatoomi Zaak nu affeeruu keessaniif galatoomaa jechuun barbaada OMN. Gama hawaasa keenyaatti yeroo dhufnu Iowa qofa jajjee dhiistee hawaasni keenyas hawaasa lakkoofsaan xiqqaa garuu baay'ee vibrant ta'eera. Waamicha Oromummaarraa hafeen beeku. Gama keenyaan qophii godhaarra qophii ajaa'ibaa godhaarra uummata keenya encourage gochuudhaafis vaanii qopheessineerraa hotel discountii jiru platformii qabnu hundarratti waamicha gooneerraa fi uummanni keenyas takkaanu qaanesseen beeku. Yeroo nuti irra jirru kun immoo yeroo murteessaa yeroo baay'ee barbaachisaa ta'edha. Maaliif Oromoon roorroo hedduutu irra deemaa jira. Ajjechaa karrayyuu irratti raawwate ni beekna. Yeroon kun yeroo baay'ee murteessaadha. Hundarra caalaa garuu kaayyoon hiriira kanaa xiqqoo lately Oromoon xiqqoo of dagateera, nuffineerra. So karaa advocacytiin xiqqoo dadhabinatu mul'ata. Barbaachisummaan advocacy nu hundaafuu ifaadha. I don't know barbaachisummaan isaa hundaaf ifa jedhee yaada. Maaliif wanni goonu akka jirutti qabsoon dirreerraa akka jirutti ta'ee advocacyidhaan wanni godhamu baay'ee barbaachisaadha. Barbaachisummaaf bu'aa isaa immoo uummata Tigraay irraa argineerra. Uummanni sun osoo akkuma jette osoo lolanii qabsoo dirreerra jiru haala gaariin osoo adeemsisanuu asirras bahanii uummata isaaniitiif sagalee ta'aaru. Nuti immoo ajjechaan deemaa jiru akka jirutti ta'ee ilmaan keenya xixiqqoon warri waggaa 13-14 ta'an haadha jalaa butamanii waraanatti osoo nammaa jiranuu of dagannee taa'uun keenya baay'ee nama yaachisa. Really. Not only that, because of our absence, advocacy irratti
dalagaan nuti godhaaru baay'ee jabaa waan hin taaneef even for dialogue we are not getting invited. Oromo baay'ee of daganneerra. So Habashaan akkumaati jette soba isaanii qabatanii bahanii awwaalcha keenya irratti sirbaa jiru isaan gammachuudhaan. Plus akka injifannootti bahanii celebrate godhaaru. Yeroo kanarratti yoo nuti ofii hin iyyanne addunyaan nuun birmamatu. Dhugaa Oromiyaa irratti deemaa jiru akkuma argaa jirtan miidiyaan addunyaa kan gabaasu waan Tigraay keessa deemaaru malee waan Oromiyaa keessa deemaaru miti. So ajjechaan Oromiyaa keessatti raawwataaru kan Tigraay irraa xiqqaatee miti. Roorroon Oromiyaa keessa deemaaru kan Tigraay irraa xiqqaatee miti. Garuu nuti sagalee hin taaneef waan ta'eef fookasiin addunyaa miidiyaalee addunyaa irra jiranii Tigraay irra jira. So baanee nuti yoo ofii hin iyyanne eenyunis nu dirmachuu hin danda'u. Yeroon kun yeroo nuti bireeka fudhannu miti. Yeroon kun yeroo nuti of dagannu miti. Abbaaf all lubbuun hooggantoota keenyaa mana hidhaa irratti akkamitti akka jiru ni beekna. Safetiin isaanii is not guaranteed. Anytime anything can happen on them. Baanee borgaabbuurra baanee sagalee haa taanuuf. Hiriirri kun baay'ee barbaachisaadha. Yoo danannee baane ergaa cimaa dabarfanna. Yoo akkasuma xiqqaanne immoo baay'ee tuffii guddaa nutti fida. Oromoo kana hubadhaatii manan taa'inaa. Please hiriira kanarratti hirmaadhaa. Gama hawaasa keenyaatiin waan isin barbaachisu hunda isin cinaa dhaabbachuudha. Nuti qophiidha. Kanas communicate godhaarra. So irraa nafinaa jechuun barbaada. Galatoomii Zaak. Hedduu galatoomii badditti ergaa guddaa dabarsitee lubbuun hooggantoota keenyaa yeroo gaarantii yookaan seeftiin isaanii mallattoo gaafii keessa yeroo jirutti yeroo Oromoo fi Oromiyaan guyyaa guyyaadhaan dhiigaa jirtutti nu ajjeesanii qeerraa nu buqqisanii qee nutti gubanii dirooniidhaan nu dha'anii deebisanii yeroo nu himan kanatti Karrayyuutti abboota gadaa fi namoota qaroo ija sabaa ta'an ajjeesanii deebi'anii shaneetu akkas godheedhanii yeroo nutti qoosan kanatti Wallaggatti nama tokkorraa maatii tokkorraa nama 9 ol ajjeesanii deebi'anii yeroo maqaa adda addaa nu baasan kanatti yeroo kamiinuu caalaa yeroon walitti dhufnee yeroon waliin hiriira bahuu qofa odoo hin taane dhimma waloo keenya irratti mari'annee fuuldura keenya yeroon gadi teenyetti mari'annu yeroo kamiyyuu caalaa yeroo ammaa kana mee kana jedhee gara ollaa Washington DC'ttiin darba Fiqruun ollaa Washington DC'tti almost inni gara lamaaniinuu Pennsylvania qofaa miti Washington DC's waan jiru nutti himuu danda'a. Qophiin gara Washington DC fi naannoo asii jiru Washington DC yoo jedhamu warra DMV warra Virginia fi warra Maryland illee dabalateeti. Qophiin gara siin jiru maal fakkaata Fiqru? Mee gama keettiin deebi'a. Ayyee ulfaadhu Zaaki carraa karanaaf kennuu keetiini. Egaan ani hawaasa Oromoo Pennsylvania irra caalaa dubbachuutiin barbaada. Akkasumas naannoo Washington DC'ttis qophii wal fakkaataan taasifamaa jira. Isaanis hawaasa Oromoo kutaalee Ameerikaa garaagaraa irraa dhufuuf jiran simachuuf qophiitti jiru. Nutis immoo akka hawaasa Oromoo Pennsylvaniaatti hawaasi keenya bifa qindaa'aa ta'een hiriira kanarratti akka hirmaatuu fi inni kan qophaasaa oofuu barbaadu qophaasaa oofuu akka danda'u kan gareedhaan kaarpuuliidhaan deemuu barbaadu immoo akka walitti gareedhaan gurmaahanii waliin adeemamu waliin adeemuun irra jireessa jajjabeeffamuu akka qabu akkasumas immoo baasiidhaan yoo baay'ina namaa laatsamee baasiidhaan akka deemuun danda'amu hawaasa keenyatti beeksisnee jirra. Hawaasi keenya egaan ammaan durasii warri hiriira deemuu danda'anii deemanii warri hin dandeenye harmooliin abbootiin warri ijoollee qaban immoo yeroo baay'ee maallaqa isaaniitiin warra baasii kireeffatanii fi tumsa maallaqaa godhanii karaa garaagaraatti namoonni kun akka uummanni keenya hawaasi keenya akka hiriira irratti hirmaatuuf tumsa mataa isaanii godhu. Akka waliigalaatti gaan hawaasi keenya kan naannoo Pennsylvania fi akkasumas Maryland, Washington DC xiqqoo ollaa waan ta'eef baay'ee kaka'umsi jiru badaa agas mara akka isteeta kan biraa miti. Sanarratti cimsinee hojjechaa jirra. Hawaasi keenya akka bal'inaan bahee hiriira kanarratti hirmaatuu fi garuu haa ta'uti hammi hirmaannaa godhuu of kennee hawaasa isaatii fi
sagalee ta'uudhaaf cimsee hojjechaa jira hawaasi keenya. Egaan gama biraatiin maaliif hiriirri kun bahuun nu barbaachise? Hiriira kana bahuun kan nu barbaachisee fi lammii keenyatu dhumaa jira. Hawaasa keenyatu ajjeechaa garmalee ajjeefamaa jira. Jumlaadhaan du'aa jira. Kutaalee gidduma kana yoo fudhanne Karrayyuutti wanti ta'e giddaa ayyaanatti kan fudhanne har'a ganama liistiin nama 200 kan ajjeefamanii daa'imnii fi abbaan kan walirratti tuulame jaarsoliin kan walirratti tuulamanii harka kutanii kan baatanii kan ragaa qabatamaadhaan nu qaqqabaa jiru. Finxaaleeyyiin Amaaraa naannoo Oromiyaa seenanii lafoota garaagaraa qabatanii haga hawaasa Oromoo ajjeesaa jiranitti hayyoonni keenya guutummaan guututti mana hidhaa jiru. Warri hafan immoo yeroodhaa gara yerootti hidhamanii kan namni hin beekne kan garuu qabsoodhaan of kennanii sagalee uummata isaanii karaa nagaa ta'uu barbaadan manaa butamanii hidhamanii mana achi eega hidhamanii immoo ajjeefamanii yeroo itti gatamaa jirantu jira. Uummanni Oromoodhaa kan yeroo kamiiyyuu caalaa salphina hamtuu keessa jira. Salphina dhugaadhumatti sitti himuudhaa fi hawaasi Oromoo hunduu kan beeku kan nama qaanfachiisu salphina hammana hin jedhamne kan saba Tigree irra gahaa jiru caalaatti saba kamiyyuu gahaa jiru caalaatti wanti saba Oromoo irra gahaa jiru boquu kan nama gadi qabachiisudha. Haa ta'uutii garuu dammaqinsi hawaasa Oromoo keessa jiru akkuma waliigalaatti iyyuu keessumatti biyya alaa kana kan jirrus taatu biyya keessas xiqqoo ishee waan comfortable zoonii keessa jirru nutti itti fakkaatee waan jiru fakkaata. Kanaaf abbaan iyyatu malee ormi yookaan ollaan namaa hin birmatu jedha aadaa Oromoo keessatti. Sabni keenya garuu duunii Oromoo haaraa miti sadarkaa jedhurra waan ga'e fakkaata. Hidhaan Oromoodhaaf waan haaraa miti jedhurra ga'ee jira fakkaata. Dhugaa dubbachuuf dhaladhee sadarkaa har'a jiru irra kana kan ga'e keessatti seenaa keessatti waggaa 3 kana asitti salphina Oromoon argee akkasii argees hin beekan. Maali jennaan waan Oromoon qabu hundumtuu sadarkaa dur bara TPLF duraatti asitti deebi'eetiin gaditti deebi'ee jira. Oromoon ammaa afaanuma isaallee dubbachuu afaan Oromoo dubbachaa adeemullee qaana'aa jira. Mana isaatii rafee ganama ka'ee bahee galuu sodaachaa jira. Waan hundumtuu akkuma waliigalaatti nuti warri asirru yaadaan hadhiphannu iyyuu malee uummanni keenya amma hafuura baafachuullee yeroo sadarkaa hin dandeenye irra gahee jira. Uummanni keenya biyya alaa kana hubatee Ameerikaatti maaliif hiriira bahuun nu barbaachise? Cal jennee dhuma baanaayi ofumaatii baanamoo maaliif barbaachisaa jennee yoo of gaafannee Ameerikaan humna qabdi karaa baay'ee mootummaa Itoophiyaa irratti tarkaanfii fudhachuu dandeessi. Waan garaagaraatiin mootummaan Itoophiyaadhaa ajjeechaa amma godhaa jiru hidhaa amma godhaa jiru biyyattii diigaa kan jiru kana amma taasisaa jiru kana karaa kallattii garaagaraatiin akka mootummaan Itoophiyaa qaamni mootummaa of hin jedhu kun gochaa isaa amma irra jirurraa akka of qusatu akka dhaabu yookaan immoo mootummaan kun illee guutuutti akka jijjiiramullee sadarkaa gochuutti dandeessi jechuudha. Maaliif kun waan beekamaadha. Ameerikaan biyya addunyaa irratti biyya humna qabdudha waan ta'eef qabatamaattis immoo biyyoota baay'ee keessatti jijjiirama guddaa uumtee argine waan jirruuf jechuudha. Kanaaf amma uummanni keenya hawaasi keenya dammaqee imimmaan haadha keenya asirratti dhaabbachuu qaba. Imimmaan harmoolii keenya asirratti imimmaan abbootii keenya asirratti dhaabbachuu qaba. Hayyuun keenya hidhamuun, hayyuun keenya dararamuun, hayyuun keenya salphachuun, boo'ichi dhiigi cabni waraabessi ilmaan keenya nyaachuun, jimlaan ajjeefamuun dhaabbachuu qaba jechuu danda'uudha qaba uummanni Oromoodha. Kana caalaan nu ga'e baachuu dadhabnee ragatiittiin keenya. Nu ga'e hin dadhabne kana booda profaayilii jijjiirrachuu dadhabne firii abaluu jechuu kana humna keenyaa ol ta'e amma. Kanaaf humni uummanni keenya miliyoona 50, miliyoona 60, miliyoona meeqa jechuurraa akkuma sila zaaf dubbattee turte nama 10 namni obbo Ibsaa Guutamaa akkuma jedhan jettee miliyoona hamma kana jennee dubbachuurraa hamma keenya gochaadhaan agarsiisnee addunyaattis mul'isnee mootummaan kun gochaa isaa kanarraati akka dhaabbatu gochuu danda'uudha qabna. Lapheen nu cameera, hamileen nu bu'eera, abdii kutannaa garmalee keessa jirra dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaaf hawaasni keenya jigee bahee waaqattis dhugaadha nan beeka. Mana amantaa garaagaraa keessatti hawaasi keenya boohaa jira, mana isaa keessatti gaddaa jira. Kun ga'aa miti garuu baanee dubbannee saba keenyaaf sagalee taanee waan gochuu dandeenyu gochuu danda'uudha qabna. Kanaaf akka hawaasa keenyaatti iyyuu ga'aa mitiin jedhaanii hirmaannaan jiru ga'aa mitiin jedha. Kan Waashingtan DC'ttis ga'aa mitiin jedha. An dhugaa dubbachuuf akka keessanitti kun kana goone sana goone jedhee waan an ittiin badaa'uuf jechuun qabu akka hawaasa keenyaatti waan godhu garuu hammi godhu hinuma godha. Kanaaf hin hafa
waan comfortable zone keessa jirru nutti fakkaataa jira. Waan duuni obboloota keenya, haadha keenya, abbaa keenya, salphinni biyya keenya, aadaa keenyatti, afaan keenyatti dhufaa jiru waan nutti tolee taa'aa jiru fakkaata waan ta'eef baanee haa dubbannu. Gochaan Minilik har'a nutti faarfamuu caalaa Minilik maqaan isaa dhaame itti waraanni labsamuu caalaa maal salphate mee Oromoon rabbiif jedhaati. Kana caalaa maaltu jira? Minilik jechuun biyya seeraan nama gaafachiisuu qabu keessatti silaa maqaa Minilik waamuun dhaadhessuun bara itti ta'uu qabu ture keessatti maqaa Minilikiin duulli lammaffaa banamee ilmaan Oromoo irrattis saba biraa irrattis labsamee waan jiruufi hawaasi keenya dammaqinsaan baanee uummata keenyaaf sagalee haa taanuun jedha. Hedduu galatoomii Fiqiruu, egaa gaammiin godhamu bakka hundaan cimsanii itti fufanii jiru. Asuma sagantaadhuma daawwachaa jirtan, asuma tamsaasa keenya Feesbuukii, istiraayikii adda addaa, qabsoo adda addaa godhaniin viyuun isaa, riichaawutiin isaa akka gaggabaabbatu gochuu danda'anii jiru. Guyyaa torbaaniin hiriira bahanii nu ajjeesaa deebi'anii nurra dhiichisaa jiru. Akka argaa jirtan duula Minilik jedhanii uummata keenya lafarraa fixaa jiru. Kana argu Oromoon mana taa'u. Qabsoo keessatti yeroon abdii nama kutachiisu, yeroon gubbaa baanu, yeroon gadi buunu, yeroon jiddu galeessa taanu jira. Kun hundi waan qabsoo keessatti nama mudachuu akka ta'e beekneeti. Waan uumamu hunda kan ol kaasuus dandeenyu, kan gabbuusus dandeenyu, kan jiddu galeessattis dhaabuu dandeenyu akka nu taane beeknee gadi baanee iyyachuun dirqamadha. Egaa waan qabnu meeshaa tuulii qabnu hunda fayyadamuudha. Kun achi ta'anii warri bilisiginnaa ofii isaaniitii hiriira torbaaniin baafataa. Hiriirri akka waan namoota nu wajjin jiranii fakkaatanii hiriirri maal godhaa, miidiyaa irratti waccanii maal godhaa, maal akkanasiin jedhu ofimmoo ofii isaaniitii 24/7 kanarra oolu. Mee gara dhumaatti deema. Sa'aatiin kennas hedduu deemaa jira. Baay'ee miidhaa keessa jira. Sabni keenya amma na jibbisiisee jira. Inboxii literally yeroo tokko laaluu hanga dhiisuun ga'a. Naannoo kan akkana ta'e wanti jedhamu osoo buna dhaabaa jirtu maallaqa raayyaa ittisa biyyaatiif fuudhi jedhanii waan isiin maallaqa kennitu dhabnaan jabanaa ishiitti cabsanii deemanii osoo ilma ishii mana barumsaa irraa fudhattee deemaa jirtu haadha irraa butanii ilma raayyaa ittisa biyyaatiif jedhanii fuudhanii deemanii. Kunniin jireenya keenya guyyaa ta'ee jira. Sarkilii kanarraa baanu malee akka Oromootti bilisoomnee nagaan jiraachuu hanga dandeenyutti gadi taa'uun qabnu. Mee diriirsaa gara dhumaatti deema. Keessattuu duula miidiyaa hawaasaa irraa godhamu, hiriira bifa adda addaatiin godhamu, sagalee uummata keenya ta'uu kana keessatti hanqinoota gurguddootu jira. Hawaasa kana ajandaa adda addaatiin qabanii hawaasni kun akka walitti dhufee waliin birmatee bakka tokkotti hin dhaabbanne gochuudhaaf waan adda addaattu adeemsifama. Waan kana irra sirriitti xiyyeeffannee fokas goonee uummata keenyaaf sagalee taanee hiriira gadda Jooyi Baayiden gaafa as dhufe sun goone suni waan xiqqaa fakkaata ture. Alaabaa Tigree argine jedhanii bilisiginnaan iyyanii waan hedduu jedhan miidiyaa hedduu irratti gabaafamaa jira. Star Tribune as Minnesota chaanaaliin adda addaa walirraa fuudhanii gabaasaa turanii. Gabaasuun miidiyaa waan guddoo qaba. Warroonni diktaatoroonni waan isaan hin feene keessa miidiyaa irratti fuulli isaanii kan biroo sun akka mul'atu barbaadanii Abiy osoo danda'e 24/7 Green Legacy'dhaan abaaboo bishaan obaasuudhaan paarkii ijaaruudhaan waan akkasiitiin malee maqaan isaa waan biraatiin akka ka'u tasuma hin barbaadu. Waraana caalaa isa waraana. Wanti akkanaa kunniin yoo isatti dhagahamu kanarratti akka jabeessinee itti fufnu please uummata keenya jabeessitii dhaamsa jabaa wayii nu dhaami. Yoo dandeette immoo sagaleedhaan waan jettu sanitti jedhi xiqqoo itti nuu bobbaasi. Diriirsa gara keettiin deebisa. Xiqqoo uummatni kun kaka'uu qaba, onnachuu qaba, gochuu hin danda'a kan jedhu keessatti dhagahamuu qaba. Akka nama mul'atutti yeroo tokko yeroo inni taanu nuti bar keenya dhumate jedhanii akkas ta'uu waan jiruufi mee sagalee jajjabaa kan keessaniinis itti raawaa dhadha'itii ergaa kan keessatti dabarfadhu garuma keettiin darba diriirsa. Okay. Galatoomisaa keenya. Amma wanni deemutti jiru biyya keessa biyya akkuma aangoo qabateen Minilik ekeraa Minilik nu faarsaa ture. Faarsuu bira kutee 4 kiilootti suuraa jinnii dhaabee suuraa sheexaanaa ekeraa isaa dhaabee achitti Oromoodhaan kootaa daawwadhaa jechaa ture. Amma sadarkaa sirna Minilikii fi Minilik faarsuu bira kutamee wanni amma deemu jiru gochaa farrummaa kan shanyii duguuggaa Oromoo Minilik hojjetan deebisee ifi isaatti hojjechaa jira jechuudha. Kana ragaa qabatamaadhaan amma argaa jirra. Oromoo duula Oromoo balleessuu shanyii Oromoo duguuguudha.
Oromoo xiqqeessuudha. Oromoo lafarraa balleessuu kan Minilik dalage san Abiyyi dalagaa jira. Maal sirna isaa faarsa? Maal ekiraa isaa nutti faarsaa miti? Ifumaafuu jechuu gochaa harrummaa kan duguuggaa dhala Oromoodha. Ammaan tana ifii isaatii geggeessaa jira. Wallagga irratti diroonidhaan Oromoo 1000 ol fixaa jira. Gujii jila agartee gadaa gujiidhaa bakka takkatti dugugee nama 28 ol ka fixe halee malee dheengadda. Wallotti akkasi neetworkiin hin jiru, telefoonni hin jiru. Telefoona fi neetworkii uummata irraa mureeti sagalee malee jechuu akka sagaleen isaanii dhaga'amnetti fixaa jira halkanii guyyaa. Wallotti fixaa jira, Wallaggatti fixaa jira, Gujiitti fixu jira. Maali Karrayyuutti fixaa jira jechuudha. Amma kan Karrayyuu ajaa'iba nama 28 bakka takkatti sanuu warra gadaa jechuudha. Abbootii gadaa, abbootii jilaa bakka takkatti duguugaa jira. Kuni duula sanyii Oromoo duguuguu kan Minilik dura godhe san dachatti irra deebi'ee godhaa jira. Kuni Abiyyi Minilik daran diina Oromoo akka ta'e Oromoon ibsa sobuun qabu. Ifitti himuu qaba. Dhugaafitti himee ka'ee falmachuudha qaba. Kanuman dabarsuu barbaada. Karaa biraatiin ammoo ajandaa adda addaa Oromoodhaaf baasaa jira jechuudha. Ajandaa tahee jedhanii irra yaadanii karoorfatanii biyya alaa kanatti karaa amantiitiin Oromoo wal afaan kaa'uudhaaf Oromoodhaaf ajandaa biraa lafa kaa'anii akka Oromoon kanarra wal nyaatu jechuudha. Yeroo fardii taate kana keessatti jechuudha. Yeroo Oromoon dhiigni Oromoo akka bishaanii lafarra yaa'aa jiru kanatti biyya alaa kana keessatti sammuu namaa sammuu Oromoo wal afaan deebisanii Oromoon akka wal nyaatu Oromoon akka amantiidhaan wal afaan deebi'ee dalagaa wal godhatee miidiyaa gubbaa wal abaaru kana godhanii jiran argaa jirra jechuu barbaadetti. Yeroon kun silaa yeroo waan akkanaa dubbannu miti. Yeroo namni Oromoon tokko ta'ee harka wal qabatee odoo amantii fi kutaa fi kanaan addan baane harka tokkoon ka'ee falmatu malee yeroo silaa waan adda addaa miidiyaa kana gubbaa haasofnu miti. Garuu wanni Oromoon beekuu qabu ajandaan torban kana keessa karaa amantiitiin Oromoo jidduu darbame ajandaa Abiyyi ta'uu, ajandaa diina innikaa kan Oromoo ta'uu, ajandaa Oromoo addaan qoqqooduu ta'uu. Abiyyi dalagaan isaa jechuudha. Karoorri Abiyyi tooftaan Abiyyi itti fayyadamu keessaa Oromoo amantiin adda qooduu, naannoon adda qooduu, kutaan adda qooduu. Shawaa jiddu galeessa fi qabee Wallagga dha'uu, Harargee fi qabee Arsii dha'uu. Kuni ajandaa Abiyyiiti. Gaafa Harargee dhaqe afaan Harargeetiin hin dubbadha jechuudha. Gaafa Baalee dhaqe afaan Baaleetiin hin dubbadha jaa. Gaafa Gujii dhaqe har'a afaan Gujiitiin hin dubbadha jaa. Siigalee gaafa garii Jimmaa dhaqee waan Jimmaa haasawaa waan akkanaa haasawaa jechuudha. Inni kun wallaalaanii miti. Tooftaa inni itti fayyadamu. Maaliif jennaan Oromoo tana addaan qoqqoodanii akka waan Oromoon tokko hin ta'inii loqoda Oromoo fa'a akka meeshaa siyaasatti itti fayyadamanii Oromoo gargar baasanii qoqqoodanii bulchuu akkasi hayyaadame. Garuu kun hin danda'amu. Kun hin danda'amu. Uummanni Oromoo nuti tokko heddumminni keenya, loqonni afaan keenya, uffannaan keenya garaagarummaan xixiqqoon nu jidduu jirtu miidhagina keenya, heddummina keenyaa fi waan ittiin boonnu malee amantii garaagaraa qabaachuun waan ittiin boonnu malee waan nu xiqqeessuu miti. Siigalee akka miidhagina keenyatti fudhachuu qabna. Akka badhaadhina keenyatti fudhachuudha qabna malee akka waan garaagarummaa keenyatti Oromoon fudhachuu hin qabnu. Kana sirritti itti dammaqee Oromoon gara qabsoo isatti fuula deeffachuu qabaa jechuu barbaadeeti. Kanan dhaamuu barbaada. Karaa biraatiin gaa waajii jechuun jirta. Waan jan kana asirratti illee jechuun beeku. Meegaa takkanuman jaa waan ta'eefu. Kan baadiyyaa kan gidduu galaa. Kan kaabaa kibbaa kan keessaa falaa. Oromoon kan dhiiraa dalaa. Garayyuu barbaada mala. Kan nu baasu rorroo jalaa. Akkan dheerannee gabrummaan guyyaan yaadaa fi malaan qaba. Akkan dheerannee gabrummaan guyyaan yaadaa fi malaan tokkummaan cimaa. Qabsootiin isaa ka'aa hundumaa bilisummaadhaan waan qaalii guddaan
osoo kun loluu kun hin ceesina tokkummaa malee waliin deessina alagaa garaa hin garsiisina tokkummaa malee waliin deessina. Kan bahaa dhiyaa kan gidduu galaa kan kaabaa kibbaa kan keessaa falaa Oromoon kan dhiiraa dhalaa garayyoo barbaada mala kan nu baasu roorroo jalaa. Hedduu galatoomi. Ergaa kana kun ergaan amma walaloo fayyadaloodhaan gootee amma dabarsite kun ergaa sagantaa kana guutuu waan of keessaa qabu waan ta'eef kaabaaf kibbaa akka walirratti ilaallee gaafa Wallagga dhahamu borunatti dhufaa, gaafa Gujiin dhahamu borunatti dhufaa, gaafa Karrayyuun tuqamu borunatti dhufaa. Marayyuu bakkuma inni jalqabe sanitti achitti akka dhaabbatu gochuudhaaf bakka inni tuqaa jiru sanitti ummata sana wajjin dhaabbachuun, ummata sana wajjin tindhisuun, ummata sana wajjin tokkummaadhaan qabsaa'uudhaan akka bakka adda addaatti babal'atee guutuu Oromiyaa dirree dhiigaa osoo hin godhin dura bakka tokko qabuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhuu fi ergaa kana kan dabarsinee gara dhumaatti deemaa jirra. Ergaa kan kee bifa bareedaadhaan dabarsiteef hedduu galatoomiin jedha. Koominiitiin Ohaayoo duratti hin dagadhee, koominiitiin Ohaayoos koominiitii cimaa, koominiitii yeroo kamiyyuu qabsoo Oromoo bira dhaabachuu keessatti gama hundaanuu waan godhamu keessatti warra dureedhaan waamamu keessaa tokko. Kanaaf ragaadhaa dhaqee argee jira. Badditti sanan dagannee duratti kan Aayawaa jedheerra dabarraan waan qabatte na fakkaate. Mee kanumaan gara badditti ergaa gara dhumaa irratti mee uummanni keenya hamileen akka uduun tuqamini osoo waan adda addaatiin hin qabamini jajjabaatee waan kana xumura geessuu ka danda'u nuyi jedhee ofitti amanee akka deemuu danda'u waan uummata keenya jajjabeessu hiriira DC kanas namni tokkollee akka irraa nafne mana taa'anii laayivii ilaaluun hin danda'amu. Yoo laayivii kalaaltanii koottaa laayivii keessatti hirmaataa laayivii ilaalaa malee mana taa'anii laayivii ilaalaa hiriirri maal godhaa waan akkanaa akkan jenne ergaa cimaa wayii nu dabarsi gaggabaabsinee sagantaa kana gara xumuraatti deemsifna. Haa ta'u galatoomii yeroo nuti irra akkuma ati jette qabsoo keessatti ups and downs ni jira. Yeroo uummanni dammaqinaan hamleensaa ka'ee itti qabsaa'u yeroo uummanni akkasuma hamlee cabee xiqqoo dadhabutu jira. Garuu yeroo nuti amma irra jirru yeroo baay'ee barbaachisaadha. Yeroo nuti nuffinee dadhabnee taa'uu hin qabnedha. Maaliifi har'a bullee yeroo kaanu bor waan ta'u hin beeknu biyyattii sana keessatti jijjiirama guddaatu deemaa jira. Namoonni nuti har'a beeknu har'a ittiin dubbachaa jirru bor jiraachuu isaanii hin beeknu. Maaliifi security'n namaa lubbuun ilma namaa biyya sana keessatti baay'ee safety'n isaa isna garaantidhaatu baay'ee yeroo hamaa keessa jirra waan ta'eef yeroo itti nuffinee teenyu miti. Qabsoon immoo consistency barbaada. Reliably itoo osoo nuffin haala walitti fufiinsa qabuun deemsisuutu nurra jira. So hiriira kana baay'ee barbaachisaa waan ta'eef isin hundinuu hayyoota keessan akka jaallattan Oromoon hundi waan beekudha. Borwaa irratti uumamee borwaa ta'anii gaabbinee boonyee dhiisuurra har'a humna qabnuun waan dandeenyuun yeroo qabnuun sagalee ta'uufii qabna. Kun baay'ee barbaachisaa waan ta'eef yeroo kanatti nuti callisnee teenya yoo ta'e for the next years we don't know what's gonna happen. So yeroon kun yeroo baay'ee barbaachisaadha. Yeroo itti dadhabnu miti, yeroo itti nuffinee bireeka irraa fudhannu miti. Barbaachisummaan hiriiraa just nu qofaaf miti. Qabsoo biyya keessaayis hamleetti horuu finiinsuuf nu gargaara. So even hooggantoota keenyaaf illee hin dagatamne akka jedhanii yaadan hamleetti hora. Kanaaf hiriira kanarratti hirmaachuu qabdu hin hafinaa jechuun barbaada. Kanuman jedha Zaak. Hedduu galatoomi badditti gara Fiqiruutti hin darba. Ergaadhumaa fi waamicha isa dhumaa maalinni wanti gama adda addaatiin hiriirri hin barbaachisu hiriirri maal godhaa warra jedhaniifis ergaa hunda isaa walitti qabiti.
Fiqru gama kan keettiin deebi'aa achi sagantaa kana kanumaan cufna. Tole ulfaadhu Zaak baddittiinis obbo Diriirsaanis haala bareedaadhaan lafa kaa'aniiru. Jalqaba irratti hiriirri hin barbaachisaa fi hin barbaachisuun kun gaaffiiyyuu miti. Yeroo baay'ee namoota harkaa qabsoo karaa nagaa fi qabsoo karaa hidhannoo maal kan jedhu waan nu harkaa dha'uudatti fakkaata. Qabsoon kamiyyuu wal tumsa malee wal hin laamshessu. Hiriirri nagaan nuti asii goonuu gama dippiloomaasiitiin dhiibbaa mootummoota alaarra kaa'uudhaaf nu gargaara. Fincilli diddaa garbummaa biyya keessatti gaggeeffamuu fi fincilli hidhannoo waraanni bilisummaa Oromoo gaggeessuu waliin mataa isaatti wal tumsa. Fincilli diddaa garbummaa kallattii garaagaraatiin adeemsifamaa. Kallattii garaagaraatiin wal ijaaruudhaan gaggeeffamaa. Qabsoo hidhannoo gama biraatiin hidhannoodhaan gaggeeffamaa. Hiriirri nagaan as biyya alaa kanatti ta'u immoo mootummoota biyya alaa kanarratti akka isaan mootummaa biyya keessa jirutti dhiibbaa geessisan irratti gargaara jechuudha. Kanaaf baay'ee barbaachisummaan isaa waan gaaffii hin qabnedha hiriirri kun. Yoo nuti hin dubbanne saba keenyaaf, yoo nuti sagalee hin taane, yoo nuti caljennee kan dhaggeeffannu taane, biyyi alaas mootummoonni alaa kunis wanti mootummaan sun godhaa jiru sirrii ta'uu isaarrayyuu darbee keessatti uummanni Oromoo kana akka namni keenya naa hubatu barbaada. Keessatti uummanni Oromoodhaa mootummaa kana dura hin dhaabbatu taanaan. Mootummaan qaamni ofiin jedhu maqaa Oromoo dhaate mootummaa Oromoo ofiin jedhee gara aangootti mootummaa dhufe ta'uu isaarraa kan ta'e. Uummanni Oromoo mootummaa kana dura hin dhaabbatu taanaan. Bahee hin balaaleffatu taanaan nuti gochaa suukkanneessaa mootummaan kun saba Oromoo irratti godhu irraa qofaatu hin ta'in saba biraatti godhaa jiru irratti illee waan tumsa gochaa fi jirru fakkaata jechuudha. Kanaaf gamaaf gamasii wal dhageessisnee waan gochuu dandeenyu hundumaa goonee hiriira kana irratti wal tumsinee baanee uummata keenyaaf sagalee ta'uu danda'uudhaa qabna jechuudha. Hin ga'a jechuudhaa qabna uummata keenya gidiraan saba keenya gidiraan uummata keenya. Uummanni keenya immoo hamileen akkan isin hin buune. Maaliif ennaan olola namni dhuunfaa namni guddisa bade tokko akka hin taanetti haasa'ee waan hin taane waan silaa namni kana garaadhumatti iyyuu hin yaanne akka nama gingilchaa hin qabne baasee waan hin taane haasa'u dhaggeeffatee hamileen akka hin buune. Kun uummata Oromoo tokkummaa uummata Oromoo jaalala uummata Oromoo gidduu galee uummata Oromoo akka inni addan facaasne. Uummanni Oromoo waliin bahee mootummaa gabroonfataa kana mormee saba keenyarraa fonqolchee saba keenyaaf akka nagaan hin dhumne. Mootummaan kun utuudhuma lola kana mo'atee TPLF'n Maqaleetti galchee waraana bilisummaa Oromoo magaalota qabatan lafa qabatan irraa bosonatti deebisee galchee illee nagaan biyya sana keessatti hin ta'u. Nagaan biyya sana keessatti hin ta'u taanaan immoo uummanni keenya nagaa dhabee hafaa, uummanni keenya du'uun itti fufaa, uummanni keenya hidhamuun itti fufaa, hayyoonni keenya hidhamuun itti fufaa, warri hidhaman iyyuu hin baane jechuudha. Kana dhaabsisuudhaaf, hayyoota keenya siiqsisuudhaaf, du'a uummata keenyaa dhaabuudhaaf, salphina uummata keenyaa dhaabuudhaaf, uummanni keenya nagaa fi tasgabbiidhaan biyya abbaa isaa irratti bahee akka galu gochuudhaaf baanee uummata keenyaaf sagalee taanee sagalee ta'uu qofaatu hin ta'in uummata biyya jiru kanaaf yoo kana argan uummata qabna kan sagalee nuuf ta'u, kan nuuf dubbatu, kan nuuf falmu jedhanii uummanni keenya illee ni abdatu. Itti tola yeroo baay'ee miidiyaarra waan hojjennuu fi zaakkana quban qabaa nutti immoo waan isin sagalee achi nu zaatan isin abdanna nuun jedhu uummanni keenya biyyaa uummata biyya kana jiru uummata biyya alaa kanatti facee jiru akka abdatu beekuu danda'uudha qabna. Shoorri nuti taphannu guddaadha dhiibbaa mootummaa kana geessisuudhaaf. Kanaaf ani dhugaan isiniin jedha maaloo bahaa hirmaadhaa hiriira kana irratti uummata keenyaaf sagalee haa taanu warri silaa nu ajjeesan iyyuu yeroo isaanii fudhatanii qorra keessa dhaabatanii akka nama dhugaa qabu lafarra gangalatanii boo'anii yeroo isaan sagalee dhageessifatan kan du'aa jiru tunu ta'ee jiru, kan hidhamaa jiru tunu ta'ee jiru, kan salphataa jiru nu ta'eetu jiru, kan saamamaa jiru nu ta'eetu jiru. Garuu akka waan dhugaa qabanii lafarra gangalatanii iyyanii kan boo'anii halkanii guyyaa kan torbanii gara torbaniitti hiriira ba'anii ba'aa jira warri sirna Minilikiin dhaadheessan kuni. Nuti immoo warri miidhamaa jirru, warri sabni keenya du'aa jiran, obboloonni keenya, firoottan keenya kallattii garaagaraatiin ajjeechaa jiimlaan irratti gaggeeffamaa jiru. Maaliif callisnee mana teenya kan jedhu hundi keenya of gaafannee hiriira Disembar gaafa 9 jechuun kamisa dhufu godhamu irratti
hundi keenya tokkummaadhaan baanee hirmaannee sagalee uummata keenyaa akka taanuu fi isiniin gaafadhaa. Egaan hawaasi keenyas qophii bareedaa gochaa jira. Addanaas haalamin mijeessaa jirra. Bilbilaan akka hawaasa Oromoo Pennsylvaniaatti nu quunnamaa. Warri kaarpuulii isinii qindeessuu dandeenya. Baasii kireessuu dandeenya. Kallattii garaagaraatiin haala mijeessina waan ta'eef nu quunnamaa. Egaan hawaasa keenyaa fi karaa kallattii garaagaraatiin qoonnee jirra. Hawaasi keenyas nu quunnamaa jira. Hiriira kanarratti tokkummaadhaan baanee hin hirmaanna. Uummata keenyaafis sagalee hin taana. Asirratti haa dhaabbatu jennaa jechuudha. Hedduu galatoomii Fiqiruu Ohaayoo, Aayowaa fi Nebraaskaa walitti akkasumas Pennsylvania irraa bakka buutonni waldaa hawaasa Oromoo ibsa hiriira Washington DC'tti December 9 adeemuudhaaf adeemu kamisa guyyaan isaa kamisa akka guyyaa jimaataa isinitti fakkaatee akka leetin taane guyyaan adeemsisaa jirru kamisa isaan sanbattan irratti wanti bahaniif sagaleen isaanii akka hin dhagahamne beekuu garuu immoo guyyaa sanitti akka namni baay'ate namni kun hundi abiyyi duuba jira jedhu mul'isuudhaaf guyyaa sanbataa guyyaa hojiin hin jirre eeganii hiriira guyyaadhaan yookaan torbaan bahaa jiru. Nuti immoo guyyaadhuma hojiitu baay'inni kenname akka ta'e mul'ifnee eenyu akka faallaa mootummaan kun mootummaa Oromooti jedhanii addunyaa hunda dogongorsuudhaaf yaaliin isaan taasisan harkaa fashalaa'ee jira. Amma booda jechuun danda'an yoo nuti cadhifnee kalaallu garuu dhuguma wanti deemaa jiru kun waan nutti toles itti fakkaachuu danda'a waan ta'eef addunyattis warra sirna biltsiginnaa jala fiddu biyya keessaafis ergaa guddaa qaba waan ta'eef guyyaa hiriirichaa irraa akka nafne December 9 guyyaa kamisa Washington DC'tti ol agarruun jedha. Diriirsaa Elemoo Badditii Baajifaar akkasumas Fiqiruu Garoomsaa sagantaa kanarratti argamtanii ibsa kana yookaan gaaffii deebii kana waan na wajjin gootaniif hunda keessaniinuu galatoomaa isiniin jedha jaran. Ulfaadhu Zaakatti carraa kana ulaachuu. Galatoomaa isinis Zaak fayyaa ta'a. Ayyee. Egaa daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork qophiin hiriira DC December 9 yookaan kamisa dhufaa jiru adeemuuf deemaa jiru ilaalchisee isinii kaleessine kana fakkaataa sirbuma Abdii Nuuressaa kanaan qophiilee OMN biroo wajjin turtii gaarii akka qabaattan hawwa sagantaa kenna kanumaan xumura. Fardi ko luga manyate garmame dale luga manyate garmame irano luboru bagana bada gafalami walidame walwame gafakomo walwame irano luboru bagana bada gafalami walidame walwame gafakomo walwame dabesilo lambe kubakano langesini lugu sana jetu lami keranesi Gabaruru namate bisuma tabdiketi aha alaga gafa golfa alaminga farakina baru madarbu flemtu mali wala darbina sirna naftanya jaru borobu mabatesu esuma yuzingesu lami hidu fajesu tulam di farda sare bajebo qarsise wangur mengo dulanda gata dule dulchise mirga babiyumba alsaya dote bazne ishakin galmangenya to madan jabane aha ida mana godadi nuno jigo wadi aha kapso ke robini suni da yoma budadi kamila chablu buda ijole tababeki aha sena indure zini farmato dagahiki hiki kapsawata haga hiki laki kero karre hiki laki kapsawata haga hiki laki kero karre hiki gava dadif gava gari alagasi lagajeti gava rorom gava ari jalu kalla viraketi